Gaafiin takkaffaa maal jetti isinii fakkaatti? Suuraalee Qur'aanaa hagamiittu maqaa anbiyootaatiin moggaafamteeya? Suuraalee Qur'aanaa. Suuraalee. Okay. Suuraalee Qur'aanaa hagamiittu maqaa anbiyootaatiin moggaafameeya? A. Suuraalee jaha B. Suuraalee 5 C. Suuraalee 7. Allahu Akbar. Isinii gale na fakkaata. Gaafiin takkaffaadha. Suuraalee Qur'aanaa hagamiittu maqaa anbiyootaatiin moggaafameya? Allahu Akbar Allahu Akbar A 6 B 5 C 7. Maasha Allah Anwaar Naasir yaalee jira, obboleessi keenya, Rabbi irraa haa jaalatu. Zeynab Jimmaa, Maasha Allah, atis yaaltee jirta, Rabbi sirraa haa jaalatu. Khadiir Ciroo. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Maashaa Allah, warri kun hundi gaa AA ja'aa jirtanii. Gama bilbilaatiin illee mee waan ja'an haa dhaggeeffannu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan nu dhuftan keessa. Baga nagaan dhufte. Sagalee xiqqoo ol qabadhu. Ayyee, inshallah. Amma ni dhageenya. Suuraalee Qur'aanaa hagamiittuu maqaa anbiyootaatiin moggaafame? A. Suuraa 6 B. Suuraa 5 C. Suuraa 7. Su'aadha, suuraa 6. Suuraa 6. Hayyee, tamii fi tam? Suuratul Ibraahim. Takka. Suuratul Yuusuf. Lama. Yuunus. Maal jette? Yuunus, Yuunus. Sadii. Huud. Afur. Nuuh. Nuuh, shan. Muhammad sallallahu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baarakallahu fiik, maasha Allah. Rabbi ilmi bolola ilmi qabdaa, ilmi Rabbi si haa dabalu si jenna. Jazaakillahu khayran, maasha Allah. Ganama gartee ganama bareedaa Rabbi si haa godhu. Jazaakillahu khayran, maasha Allah. Akkuma dhageessan gaa, suuraalee jaha ta'uu daawwattoonni keenya gama WhatsAppiitiin illee deebisa, gama koomantiitiin deebisaa turanii. Obboleettiin teenya immoo suuraalee jeheenuu nu lakkootte, Rabbi irraa haa jaalatu jennaani. Jazaakillahu khayran. Ahsan aljazaa. Maasha Allah. Suuraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maqaa ambiyootaa keessatti moggaasee, maqaa ambiyootaatiin moggaase, suuraa jaha. Suuratu Ibraahiim, takka qabadhu. Obboleettiin teenya deebiste, irra isinii deebi'umaaf. Suuratul Ibraahiim takka. Suuratu Yuusuf lama. Suuratu Yuunus sadii. Suuratu Huud afur. Suuratu Nuuh shan. Suuratu Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamu alayh. Akkana jette obboleettiin teenya, deebilleen akkasuma. Jazaa isii Rabbi haa kafaluuf. Baarakallaahu fiikii jennaan. Gaafii lammadaa ceenaa. Baarakallaahu fiikum. Gaafiin lammadaa, suuraa Nabiin Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi jinnoota irratti qara'e suuraa tamiiya? Salaamu alaikum warahmatullah. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee, nagaa Khadiir, fayyaadha. Ustaaz, akkam? Muktaar, nagaa? Muktaar Khadiir. Nagaa wallahi. Dansaa dansaa, Muktaari. Fayya qabdani? Eh. Haaya. Ustaaz, akka gaarii, alhamdulillah. Akkam jirtan, Ustaaz? Alhamdulillah. Gaafiin duraa deebite. Eh, dhagaye. Okay, gaafii lammada irra jirra. Gaafiin lammada irra xiqqisho mee ati wal jidduma gala, mee numa laalla. Suuraa Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi suuraa jinnoota irratti qara'e suuraa tamiiya? A. Suuratu Baqara B. Suuratu Rahmaan C. Suuratu Jin. Suuratu Jin. Harkanne. Jechuun gaaf kam karaa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Suuraa jinnii bar, jinniin akka dhuftee gartee isarraa dhaggeeffatti irraa odeesse malee, suuraa biraa ta gartee osoo inni qara'u jinniin dhaggeeffatte, Rabbiin boodarra suuratu jinnii buusee. Eh. Ka wayita jinnii baasanii mootummaa wayitanii jinni irra qaree jechuun kun ka gaafa inni taa'ee deebi'ee jinniin caqafatte muka biraa jettana. Ee, osoo gartee inni dhaabbatee qara'u ka jinniin caqafatteen baana bara. A jenne. Haa isaa qara'u jinniin isa caqafatte baantan. Ee, suuraa Baqaraa, B suuraa Rahmaan, C suuraa jinnii. Suuraa Baqaraati. Deebiin gaa silaahuu Baqaraa fi jinnii hoggan ta'in Suuratul Rahmaani, Suuratul Rahmaan ture kan Nabiin sallallahu alaihi wasallam osoo qara'uu jinnii dhaggeeffate. Baarakallahu fiik, jazaakallahu khairan. Gaafii takka Alayhi salaatu dabala ka sadaffaadha. Ayyee ayyee. Oh, arras dubbiin jajjabduudha. Okay. Suuratul Rahmaan tana keessatti aayaanni gartee fabi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan jedhu yeroo meeqa deddeebi'ee dhufeeya? A. Yeroo 31, B. Yeroo 15, C. Yeroo 21. A. Yeroo soddomii wayi. Okay, irra sii deebi'a. A yeroo 31, B yeroo 15, C yeroo 21. Wallahi nasiib maalalaahi malee ani hin beeku, lakkoofne illee sheekha, ani guddooma deebiti garuu 21 san ta'uun dhabda, Allahu alam. Allahu akbar. Haayee, gaafii tanallee nama biraati haa kanninu. Dura yaaltee ture, boodarra irraa deebite ammas. Haya, irraa deebi'a bese, yani nama biraati kennaafi. Jazakallah khairan. Masha Allah. Okay. Gaafiileen lameen tana gartee dura haa yaallu. Suuraa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam osoo inni qara'u jinnoonni gartee Rasuula Rabbii dhaggeeffatan. Ta gartee Rasuulli jinnoota irra qara'e suuraa tamii ta'ettu? A. Suuraa Baqaraa, B. Suuraa Rahmaan, C. Suuraa jinniiti. Suuratul Rahmaan. Gaafiin lammataa Suuratul Rahmaan B. Gaafii sadaffaadhaa, aayaata Qur'aanaa, aayata Suuratul Rahmaan keessa jiru fabi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan aayaanni jedhu. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, gaafii sadaffaa tana yaalime, jazakillahu khairan. Haya, yeroo meeqa suuraa Rahmaan keessatti aayaanni fabi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan jedhu deddeebi'ee ka dhufeeya? A. Yeroo 31, B. Yeroo 15, C. Yeroo 21. Haadha. Allahu akbar. Yeroo 31. Jazakillahu khairan. Masha Allah. Masha Allah. Yeroo 31. Barakallahu fiik. Okay. Aya, gaafii sadaffaalleen yeroo 31 akkasitti deebite. Haya, gaafii afraffaa. Gaafiin afraffaa, Qur'aana keessatti rummaana ni beektanii mi? Rummaana kan nyaadhamu kana. Rummaanni kun yeroo meeqa dubbatame? Qur'aana keessatti rummaana jechuun yeroo meeqa dubbatame yaa? A yeroo 4, B yeroo 2, C yeroo 3. Rummaana namni ni beeka gaa, rummaana ka gartee firii qabu kana ka nyaatan kana, rummaanni kun yeroo meeqa Qur'aana keessatti dubbatame yaa? A yeroo 4, B yeroo 2, C yeroo 3. Yaala, yaala, baarakallahu fikum. Gaafii afraffaa ja'aatii koomantii jalatti afraffaa ja'aatii filmaata san deebisaa. Haaya, hin dhageessanii? Daawwattoota keenya hin dhageessanii miti? Hayyee, gaafii afraffaadha. Rummaanni yeroo meeqa Quraana keessatti dubbatame? A yeroo 4, B yeroo 2, C yeroo 3. Murataa ilma Walloo. Gaafii tantee lakkoofsa irra barreessi. A yeroo afur warri itti hin arkanne, baarakallahu fiikum. Gaafiin afuraffaadha, xiqqoo ni ciccimte, har'a in jajjabaatte fakkaate. Murataa ilma Walloo caaje. Allahu akbar. Murataa ilma Walloo deebisee afu gaafiin rummaanni yeroo meeqa Qur'aana keessatti dubbatame ka ja'uuf sadii, yeroo sadii dubbatame. Murataa ilma Walloo, baarakallahu fiik, maasha Allah. Okay, rummaanni yeroo sadii dubbatame. Gaafii shanaffaa ceena. Ankabuut gaafii shanaffaadha. Aaroo sharariitii jedhan gaa Amaarri. Afaan Oromootti gaa gama loqoda ganda keenyatti aaroo jennaan, isin waan jettaniin hin beeynu. Haya. Aaroon takkaawuu ankabuut, kamasalil ankabuuti ittakhazat beeytan ka Rabbiin je'ee dubbate san, ankabuut, aaroo. Aaroon yeroo meeqa Qur'aana keessatti dubbatamte? Takkaawuu sharariitii ni beeytanii? Ati akkuma isinii galuuf dubbachaa jira. Aaroon takkaahuu sharariitiin yeroo meeqa Qur'aana keessatti dubbatame yaa? A yeroo takka, B yeroo lama, C yeroo sadii. Gaafii shanaffaa irratti marii. Gaafii shanaffaadha akkana, gaafiin afraffaa akkana jee deebisi gara komantiitiin. Jazaakumullahu khayran. Gaafii shanaffaa keenya jirra. Saaphuuphaa, jazaakallahu khayran. Saaphuuphaa jettaniin, okay. Nuti aaroo jennaani, saaphuuphaa hayyee. Takkaa'uu aaroo afaan loqoda adda addaati. Saaphuuphaan takkaa'uu aaroon yeroo meeqa Qur'aana keessatti, ankabuut jedhan gaarabni, dubbatamteeya? A yeroo takka, B yeroo lama, C yeroo sadii. Allahu akbar. Zainab Jimma. Zainab, mashallah. Maasha Allah. Haya, saaphuuphaan takkaa'uu aaroon akka loqoda Harargeetti, akka loqoda Oromoo kaan saaphuuphaa jedhanii, wa fi riwaayatiin, riwaaya addaatti. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Saaphuuphaa moo aaroo beeytan? Maalirra jirtu? Eh? Saaphuuphaa ni beeytaa? Hin beeku. Aaroo yoo? Lakkii. Maal jette? Kheer inshaallah. Sharariitii yoo? Meera naa deebi'aa. Okay, ayyee, nan beeka, nan beeka. Saaphuuphaa jedhanii loqoda garitti, akka Harargetti immoo aaroo jennaani, ankabuut jechuudha Quraana keessatti, kamasalil ankabuut Rabbiin joo garte. Ankabuuta jee fide sani, isiin suni Qur'aana keessatti yeroo meeqa dubbatamtee yaa? A yeroo takka, B yeroo lama, C yeroo sadii. Bismillah, yeroo tokko. Okay, tanan arkanne, jazaakillahu khairan. Haya, gaafii shanaffaa tana namni biraa haa deebisu, gaafii ja'affaa. Ayyee. Ayyee. Gaafiin ja'affaadha, seenaan ilmaan Aadam. Seenaan ilmaan Aadam suuraa Qur'aanaa keessaa suuraa tam keessatti dubbatameeya? A. Suuratul Qasas, B. Suuratul Baqara, C. Suuratul Maa'ida. Seenaan ilmaan Aadam. Haabiilii fi Qaabiil irraa dubbate suuraa tam keessatti dubbateeya? A. Suuratul Qasas, B. Suuratul Baqara, C. Suuratu Maa'ida. Suuratul Qasas. Hin arkannee, tanallee daawwattootaaf haa kenninu. Jazaakillahu khayran. Ayyee. Maasha Allah. Haya. Baarakallahu fiikum jazaakumullahu khairan yaalii godhaaf jirtaniif arra gaafiin xiqqoon jajjabaatti yeroo takka takka qabuulleen laal barbaachisaa jechumaa fi isin qaqqabaa jirra. Gaafiin shanaffaadhaa saaphuuphaa, aaroo, sharariiti waa hedduu gaa maqaan isaa kana hunda warri beektan isintu beekaa. Qur'aana keessatti Rabbiin yeroo lama fakkii godhee fide a yeroo takka aaroo takkaahuu saaphuuphaa takkaahuu sharariiti akkasuma na fakkaata. Ankabuut ka jedhu gartee Qur'aana keessatti yeroo meeqa dubbatamtee? A yeroo takka, B yeroo lama, C yeroo sadii. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee gaafii jahaffaa gaafii shanaffaa filadhu. Tayyib na yaada inshallah. Kan meeqaffaa? Kanuma gaafatta gaafadhaa na yaala inshallah. Haye saaphuuphaa beeytamoo aaroo beeytamoo maal beeytan? Eh? Saaphuuphaa ni beeytaa? Hin kukkuta sagal. Hin dhageessu? Eh, nan beeka sharariitii nan beeka. Sharariitiin suni Qur'aana keessatti yeroo meeqa dubbatamte? A yeroo tokko, B yeroo lama, C yeroo sadii. Yeroo lama. Yeroo lama ba'a. Jazaakillahu khairan. Gaafiin jahaffaadha. Seenaan ilmaan Aadam Haabiili fi Qaabiil suuraa Qur'aanaa keessaa suuraa tam keessa dubbatamte? A. Suuratul Qasas, B. Suuratul Baqara, C. Suuratu Maa'ida. Suuratul Maa'idaa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Suuratul Maa'ida. Cufa gartee haajaa teeti Rabbi sii haa guutu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maasha Allah, jazaakillahu khairan jennaan, jazaakillahu khairan. Maasha Allah uktii tiyya Rabbi sirraa jelle. Gaafii torbaffaarra jirra gaa Allahu Akbar jaaffaallee hin deebite. Gaafiin torbaffaadhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qaceelloo dhageessa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti yeroo meeqa lubbuu isaatiin kakate? Rabbiin Qur'aana keessatti yeroo meeqa lubbuu isaatiin kakateeya? A yeroo 9, B yeroo 10, C yeroo 7. Allahu Akbar. Suuratul Maa'idah. Jazaakumullahu khayran. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo garii lubbuu isaatiin kakata. Yeroo garii waan uumeen kakata. Yeroo garii kitaaba isaatiin kakata. Waan fedheen kakatuu danda'a Rabbiin. Nuti ammoo Rabbiin malee waa takkaan kakatuu hin dandeenyu. Shirkii. Namni Rabbii alatti waan takkaan kakatuu hin danda'u. Rabbiin duuba Qur'aana keessatti yeroo meeqa lubbuu isaatiin kakateeya? A. Yeroo 9, B. Yeroo 10, C. Yeroo 7. Yaali, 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 irraan kafaltu yaali. Gaafiin torbaffaadha caaya Ummu Foyzan Foyzan caa jette gaafii torbaffaadha Ummu Foyzan maasha Allah. Haya murataa ilma walloo 7 hilwa 7 maali? Okay, Hasan Sa'id 7 caadha jee. Allahu Akbar. Warri gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti lubbuu isaatiin 7 kakatee jettan harkatanii jirtan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti lubbuu isaatiin yeroo meeqa kakate? Yeroo 7. Gaafiin torbaffaadha caa 7. Jazaakumullahu khairan. Haaya, gaafii saddeettaffaadha. Gaafiin saddeettaffaadha. Haaya, suuraa Qur'aanaa keessatti, suuraa isii keessatti khubziin dubbatame. Khubziin beektanii daabboo. Khubziin dubbatame. Suuraa tamiyyaa? A. Suuratul Baqara, B. Suuratu Yuusuf, C. Suuratul Ahzaab. Gaafii saddeettaffaadhaa tana laaftu deebisi. Salaamu alaikum warahmatullah. Okay, ni kutte. Gaafiin saddeettaffaadha. Gaafii saddeettaffaadha. No. Gaafiin 8ffaadhaa suuraa Qur'aanaa ta isii keeysatti khubziin daabboo, daabboo ni beeytaniimii khubziin, daabboon dubbatamte suuraa tam keessatti ya A. Suuratul Baqara B. Suuratul Yuusuf C. Suuratul Ahzaab. Haya, sura أي سورة ذكر فيها اسم الخبز؟ Gaafii 8ffaadha obboleessi keenya baay'ee. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah. 8ffaa baa. Maasha Allah. Zeynab Jimmaa baa. Maasha Allah. Ayyee gaafii 8ffaadha suuratu Yuusuf. Aayaanni suuraa Yuusuf keessatti maal jetti? Aaya waqaala al-aakharu inni araanii ahmilu fawqa ra'si khubzaa khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'naa bita'wiilihi innaa naraaka minal muhsiniin. Suuraa Yuusuf khubzi si galee achirratti gartee warri lama ka manaama arge dhufanii gartee nabi Yuusuf gaafatan jechuu kana siin jedhan warri gartee wadakhala ma'ahu sijna fatayaan ka Rabbiin jee dubbatee warra gartee joollee dardaraa lama ta isaa waliin gartee hidhaa keessa turte abjuu manaama arkanii manaama keessatti kana itti himan jechuu sanirraa khubzii nuti ma'anaan irra ka feenu khubzii kana gartee suuratu Yuusuf keessa dubbatame. Allahu akbar. Gaafii 9ffaa. Haya jecha Qur'aana keeysatti arkamu jecha a'raaf wa alal a'raafi rijaalun a'raaf ja'u maaltu itti fedhame a'raaf kana? A. A'raaf jechuun bikka takka tan Makkatti arkamtuuya. B. Bikka takka tan Madiinatti arkamtuuya. C. Bikka takka tan jidduu Jannataati fi jidduu Azaabaatti arkamtuuya A'raaf jechuun. Jazaakumullahu khayran. Eenyu yaalame? Gaafii 9ffaadhaa. Jecha Qur'aana keeysatti arkamu A'raaf jecha ja'u kana maaltu itti fedhame? A. Bikka takka jidduu Madiinaati fi jidduu Makkaa ka jiru. B. Bikka takka ka Madiinaatti arkamu. C. Bikka takka jidduu Jannataati fi jidduu Azaabaa ka jiru. Allahu Akbar! Arra darasoonni jabaatanii jira boo maasha Allah maasha Allah wa alal a'raafi rijaalun ka Rabbiin jedhe subhaanahu wa ta'ala. Assalaamu alaikum warahmatullah. Salaam. Waalaikum Hayyee gaafii 9ffaa yaali gaa. Tayyib ishee irra deebi'aa. Haya jecha Qur'aana keessa jiru argamu jecha A'raaf ja'u kana maaltu itti fedhameeya? A. Bikka takka tan Makkaatti arkamtu B. Bikka takka ta Madiinaatti arkamtu C. Bikka takka ta jidduu Jannataati fi jidduu Azaabaatti arkamtu. A'raaf. Caadha. Bakka takka kan jidduu Jannataa fi Azaabaatti argamtu. Allahu Akbar Allahu Akbar Zulfaa Rabbi sirraa haa jaalatu. Aamin inshallah. Maasha Allah. Gaafii xumura sii kanna inshallah. Tayyib. Gaafii 10ffaadha. Sahaabaan yeroo duraatiif sagalee isaa ol fuudhee jahritti Qur'aana qara'e eenyu yaa? A. Ali ibn Abi Xaalib B. Abdallah ibn Mas'ud C. Zayd ibn Saabit. In sagaleen keessan hin kukkuta ustaaz gaafii irra deebi'aa mee. Amma yoo? Ilaa amma nan dhaga'a irra deebi'aa. Sahaabaan yaroo duraatiif sagalee isaa ol fuudhee jahrii godhee Qur'aana qara'e eenyu yaa? A. Ali ibn Abi Xaalib Abdallah B. Abdallah ibn Mas'ud C. Zayd ibn Haarisa. Abdallah ibn Mas'ud. Allahu Akbar baa jette obboleettiin teenya Abdallah ibnu Masiud. Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa kee har'aa kana kheyriidhaan, gammachuudhaan si haa dabarsiisuu siin jedha. Gammachuu dhagahii. Jazaakillahu khairan, galatoomaa. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, sagantaa teenya haga ammaa nu hordofuu keessaniif galatoomaa isin jenna. Jazaakumullahu khairan. Sagantaan teenya akka gartee namni birootillee hubatu, insha Allah warra hubatanii jiran fakkaata. Sagantaa gaafii fi deebii guyyaa 4 torbaan keessaa ka deemtu, ganama guyyaa 2, galgala guyyaa 2. Ganama gartee sa'aatii 2 akka biyya teenyaatti, guyyaa alhadaa, guyyaa sabtiiti. Haya, guyyaa haya guyyaa kaan ammoo isiniina salaasa. Gaafiin saglaffaadhaa ifa ta'ee jira. A'raaf jechuun maaltu itti fedhamee ka ja'u, iddoo takka ka jidduu jannataatii fi jidduu azaabaa arkamtuu ja'anii deebisanii jiran caadhaa. Jazaakumullahu khayran. Kanaaf sagantaa teenya kana akka qooda irraa fudhatan abdii qabna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Rabbi isin irraa haa jaalatu, niyyaa teessanis Rabbi isinii haa guutu isinin jenna.